Ganaa maraacha. Hoodhaa gaanarraa salaamtaa qilleensa gubbaa assalaamu alaikum warahmatullah. Isin lameen kana rabbi jechaan isin jaaladha ani. Boonuu si laal warra haqarra wal jaalate jechuun boo rabbi si haa jaalatamaa duraanuu. Humbannaa tiyya akkami jirta? Arra hoo eenyu haamachu jirta? Osoo gamanaa gama seenaa yaamaniitiin jaalala keessanii dhufe. Jaalala teenyaa si fide woo. Bar atiin kun muhabbaa teessanii na fide. Wallaahi nuti hamtuu tante hin feenu. Nuti si duubaa guyyuu du'aa'ii sii goona. Laal ati harma keessa nu jirta. Gammachuu tee nu agarsiisu yaa Musxafaa. Wallaahi Musxafaa kana nama dhugaati haalaanin jaaladha. Anillee. Hello Qaasim Jabuuti. Qaxootiga xagga saraa la geenaya. War Jabuuti ma kuwii interview qaadaya yimid? 18-ka ugu dambeynaysa. Caawadan soo bax. War maxaa tiri? Haddii kale way gubatay. Ma gubanaysee wallaahi waan soo bixi. Nagayaan dhuftaa waa ta kan sodaatin itti gadhiis. Hayyee Meeshu waa hayyee. Beekaaduus waad Haahey aragtay. waan garanayaa Ka walaalkay Beekaaduus. salaama. An ka'e kuno. Interviewin eegalamee dhaqabadhu naan jaan. Tamga. Ta waraqaa UN kakataa jun naa baase tan karaa biyya alaa. Akkami beekte ati? Maal jechuudha gaa? Bar amma kana dubbisu jiru Qaasim Jabuuti jiru suni. Ahaa ammas ta UN suni dhufe. Bahuuf deemte. Amma dura naa baasanii miti UN amma deemuuf deemta dhufe. Maali gaa? Homaa akkas taanaan bareedaadha. Maaliif duuba fuula keessan jijjiirame? Wallaahi nan jijjiiramne siif hin gammade. Dhugaa siif gammanne baga An dhuga si haalaaniin sii gammade. Wallaahi billaa. Osoo natti hin bilbiliin dura walumaan shaashaa inni kofallee taphachuu jira. Waa'ee waraqaa UN fi kana dhageenyaan fuulli keessan jijjiirame. Wallaahi siif hin gammade. Isinis tuqxee hasidummaan nuti gammachuu ta'e fee namaaf si haasisan nagaa obboleessa keenya. Nagaan deem. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. Quudhuu wayidoolee. Wow. Oo maraataa kana garaa kiyya na guba. Inuma milkaa'u ni agarta. Achi hidha tornirra dhiisi waraqaa isaa ni liqimsa ni liqimsa. Sa akkam taate atiin kuyyaa namana. Mee maaltu liqimsuun siin ga'e. Achi hidha tortoruu ta'a ni agarta. Boo achi keessa du'u ta'a. Wallaahi billaahi sa inshaallah. An fagoon dhaga'e October 18tti guyyaan macarrashaa. Laal erga guyyaan 4 hafe dhaga'e inni. Guyyaa 14 isa dabree dhoysutti hin jira. Ka itti bilbilee himeef kanaan na aarsa malee inni yoo fedhe boruu xayyaaraan dhaqa. Laagaan nu goggoge osoo tasaatuma haasoynu. Ala'ee dhiyeenya kana paaspoortii baafatee jira. Ok woo dhowaniifi jiran. Akkas taanaan ni dhaqa jechuudha. Inshaallah ni kufa. Inshaallah interview kufuuf ta'a. Yaa Rabbi kuffisi. Yoo kufe an guyya sadiin sommanu taa ni agarta. Maali maaltu maal ta'e? Maal taate? Qalbii teessani kaa yaa haasidoota. Viizaan Jibuutitti dhaqu narraa gubdan ija teessan tanaan. Sa maaluma jette gurbaa? Ne hambisu hunda kuno na hambistanii isinii hafe. Wallaahi khayruma siin qabneefi hafte. Baga sirraa hafte adeeroo silaa achis si jeesanii. An siifin gammade. Gizee Qaasim sii bilbile. Laal ati haasidummaan akka goofaree leencaatitti mataarraa hanga garaa sii guutee jira. OMF kaate akkamittiin gammadeef yeroo silki bilbilaniif dhugaa walumaan gammanne. Akka kiyyatti illee ati hin gammanneef. Wallaahi ana caalaa moo? Wallaahi rabbiin narra ga'a. Wallaahi. Qalbiin wal jaalattu walirraan fagaattu jee raayyaan. Nurra dhiisaa ni qamanaa wly. Homaa hin yaadiin Yaa kuma hin nyaanne na nyaattan. Nuti yoo isin nyaanne soo atis jimaa keenya nyaadhu si raabsinaa. Hooquu dhiwweeydo. Baabaa kiyya Musxafaa kana ani haalaanin jaaladha. Wal jajjabeessa laal saahibni dhugaa wal hin maraachu. If si hambise rabbiin waan tana caaltu bakka sii buusuu ta'a. Akkana. Wallahi sun sin rakkin. Baazaboroo. Waa takka baasaboortii barbaadin qori giliillee sirraa hin maqin. Ati Hayyee osoo onno hayyee hayyee san hayyee. caalti yoo kana qabattu taate Hayyee. farhaan Mahammad haddii kalena Kun erga tasaa caallaan niin dhufu bakka abshir. Maali ustan dubbadhaa kaa amma hoo nan jaalattani yaa haasiddan haasidummaan digrii fide miqqanyaa fi sharranyaan baanan isini. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب.